baasneef kana namni irraa dubbatu hin jiru. Maallaqni amma guuramu kun yeroo waggaa 3 guutuu kan guuramu kun maaliif bishaan qotanii hawaasa saniidhaaf birkaa hin baasneef? Haroo san keessarraa bishaan baasanii uummanni qonnee jallisiidhaan maaliif hongaa miti kun rakkoo lafarraa buqqaan eega lafa isaaniitti hin deebisne wanta argachuu qaban. Bakka waan itti jireenya itti jiraatan hongaa miti. Lafa isaaniirraa buqqaanii lafa isaanii saamamanii qabeenyaa fi wanta isaaniirraa bu'anii lafa goggojirra galaa jiran. Kanaaf kuni piroojeektii namni barate hin jiru. Kanaaf akka seenteetti sheer godhiin siin jenna laalini maa ije babaasta. Hai. Namni barate hin jiru wanni pilaana kana haayu hin jiru. Yoo miilaa yoo miti yoo dandeeme lafa isaanii irratti qabeenya isaanii irratti qonna isaanii irratti lafa abdii illee yoo humna qabaanne yoo dandeettiin qabaanne itti dhiisaatii lafa muk jiran kanatti bishaan baasu. Uummanni kun aboo viidiyoo kana laala. Mee viidiyoo kana laala. Mee viidiyoo kana laala. Laala viidiyoo kana laala. Sheerii nama tokko faayidaa qabdi. Dabarsaa waliif waan biraa silaateetu nama kuma meeqaan laala. Utta gori laali. Agar kami jirtan waa hundumaafuu agartan viidiyoo kana waliif raabsa. Wanni nin ani isiniif dhaabu ispeeshaalii uummata Oromoo uummata Itoophiyaa jennee yaamuu dhiisa bakka. Allahu Akbar. Sadrul Haq. Ispeeshaalii uummata Oromootiif uummata Oromoo keessaa ispeeshaalii dhugaa jirtu waliin wanni dhiyeessu jiru ijoolleen Baalee biyya alaa jirtan ummata keessaniif hawaasa keessanitti lallabaatii fi waan barbaachisu hunda maali heddumminni ala jiraachuun maali faayidaan isaa? Heddumminni ala jiraachuun faayidaan lakkoofsi tokkoffaa ummata Baaleeti biyya Awurooppaa kana keessa. Jarman deemtu, UK deemtu bakka hunda akkamitti isin wanta namni barate jiru as keessa maali yeroo hunda waggaa hunda hongee miti. Lafa isaan irratti deebuu qaban yoo lafa isaan irratti hin deebine lafuma Oromiyaa keessa jiranii Oromiyaa irraa Oromootti buqqaan Oromiyaa irraa Oromootti baqataa ta'an Oromiyaa irraa Oromiyaa irratti bar abdiillee silaa bu'uu baatee bar madda walaabuu ga'ee ture bar aboo an dhugaan isinii himaami an dhugaan isinii himaam nama miliyoona 3 kan Harargee irraa naannoo Somaalee irraa buqqee
qubachiisanii jireenya isaanii jiraachuu jiran. Nama miliyoona 3tu buqqee. Ummanni san garuu warra jireenya jaalattuu jibbatu Oromoon Baale, Oromoon Sikkoo Mandoo, Oromoon Mancaa Tuulamaa. Oromoon Shanan Gibee dirmattee fi tawwalloo asuu hin jenne nama miliyoona 3 kan boqote jireenya dhaabbataa ta'e jiraachaa jiran xiqqaatullee guddatu bakka. Kan Baalee kana gammoojjii keessatti qoy bishaan isin hanqa asii bishaan fuudhanii boottee lama bishaan yoom geessine irra jiraa'u maali boottee lama amatatti boottee namni boottee lama sana eeggata. Waggatti boottee lama dhaqaa boottee deddeebisuudhaan miti boottee deddeebisuun bishaan boottee geessuun yeroodhaaf namuma waan kanarratti hojjete bishaan gammoojjiin Baalee amma midhaan achi guuramu Gojjaam dhaqa midhaan achi guuramuutiitu Oromiyaa Afrikaa guutu Baalee oliituni bilchiginnaa fi kaabineen guurrattee lafa isaanii bishaan itti baasanii midhaan achi ekspoortii godhama. Lafti arra Baalee ani dhisi rabbii miti kan beelese boora Baalee mootummaatu beelesaa jira. Sorraash ka jaansani arongaadee ka jaansani. Hai maala sotan. Waggatti boottee lama bishaan waggatti boottee lama yaaddani sa isumaan taazabaa jira. Asii maallaqani guurama waggatti arra jaartiin tuni bar kiiloo 25 qamadii harkatti irra gaggabde beela keessa lubbuun ishii bahuu baatu addaan hin beeku. Arra maqaa keenyaa miti. Ummanni Baalee gammoojjii kuni dandeemu lafaa fi lafee isaanii irratti bakka abdiin irraa buqqaase qonna isaanii irratti deebisu. Yoo sadi dadhabne bishaan qotnee maashina binnee ummanni Baalee kan achirraa buqqee nama 500,000 miliyoonan ta'u. Garuu ummanni Geediyoo miliyoona 1.5 deebisanii ijaaran deebisuu ijaaruu irratti haasa'e. Yeroo hunda yeroo hongee sababa godhata. No. Maali yeroo hunda hongee miti. Takka hongee itti bu'een beeku uummata Baalee. Uummanni Baalee quufa qaba. Hongee mootummaati kuni. Ilaa yoomii waan akkanaa kana. Uummanni Baalee furmaanni isaanii maali? Ammas uummata biyya lafa isaanii irratti yoo humna hin qabaanne abdiillee lafa isaanii irraa yoo haalii naannoo Somaalee irraa lafa Baalee irraa kaasuu yoo dadhabne lafuma amma jiran bosona san magaalaa goonee fi buufata fayyaa dhaabnee fi mana barnootaa ijoollee jireenya isaanii haa jiraatan bakka lafa san dhiisne maaliif dhuman? Maaliif haashina? Miliyoona 3 kubsuusne jireenya xiqqaa ta'uu guddaa ta'uu namni yeroo hunda eeggachuu qabu irratti hojjechuu qabna. Maa ustannoo hai amata gadaa namni xiinxala guddaa fedha wanni waa'ee gammoojjii Baalee kuni. Ummanni kun lafa isaanii irraa saamameeti kanaaf saaxilan. Yeroo hunda waa'ee kana irra deddeebiitiin isinii himi. Honga jettanii sababa godhatan. Lafa isaanii qabeenya isaanii saamameeti bosona keessa galaa jira. Kana namni irraa gadi bu'ee xiinxala guddaa irraa dubbachuu qaba. Barqamadiin Baalee yeroo ammaan tanaa keessatti Afrikaadhaaf raabsamaa jira bara.
Itoophiyaan bar qamadii nyaachuu jirtu qamadii baaleeti. Kaabineetiitu ekspoortii godha. Haygaraa isin nyaatu namni kun kiiloo 25dha. Aboo uummata kana laali. Seperti gabaab dheeree sun barbaadu. Uummata kana nama miliyoona tokkoo fi tuqaa shan kan Geediyoo irraa buqqe, kan Hararii irraa buqqe nama miliyoona 3 naannoo Somaalii irraa buqqe. Deebisnee ijaarree jirraami uummata kana maaliif namni irraa dubbatu dhabamee dhaabara. Yeroo hunda hongaa miti hiikaa kanaaf boo xiinxalaa. Uummanni kun lafa isaanii irratti deebi'eeti hongeen itti bu'e moo bosona keessatti hongeen itti bu'e moo haroo hunda abdiillee harkaa qabaa waraana liyyuu hayiliititu harkaa qabaa haroon gammoojjii baalee hundi mootummaa naannoo Somaaleetiitu itti investitti godhate. Ati yoo haroon qabaanne yoo bishaan hin qabaanne honga jettee naasoo bishaan baasii yoo dadhabde yoo liyyuu hayilii naannoo sanirraa buqqaasuu dadhabde yoo mootummaan Oromiyaatti callise lafuma jiran sanitti bishaan qotaa baasaaf. Bishaan dhugaatii haa ta'u bishaan beeladaa haa ta'u furmaata itti aanu yeroo hunda 2019 2018 2020 2022 yeroo hunda mee yeroo takka addeellee sharar haa ta'u qaaccen haa ta'u dalloo haa ta'u bakkuma hundatti mee bishaan baasaati uummanni kun hongaa himatu. Maaliif mootummaatiitu naannoo sanitti akka bishaan hin baanne akka buufanni banyaa hin jaaramne maallaqni yeroo hunda kana wanta jijjiiramuu qabaaf hongo jettee sababan godhatin dandeessu sagalee ta'ee fi lafa isaanii irratti qonna isaanii irratti haroo isaanii irratti haroo Dubaan haroo eenyu harkaa qabamma haroo hundatti liyyuu poolisiin fudhattee uummatni naannoo isaa qubatee irraa midhaan facaafata irraa gaalaa fi wanta hunda haroo yoo liyyuu hayiliin irraa fudhate rakkoo gammachuu baale ani sirriitti hin beeka. Haroo hunda haroo gammoojjii baale hareen guutuu bahuutti liyyuu hayilii naannoo poolisii jala galtee jirti. Yeroo 100 isin himne ani gaafa Jawaar Mohammad as dhufe gaafa Maraaraan faan as dhufanii dubbii sanitti hime 2018 Profeesar Isqeel Takajee Jawaar Mohammad gaafa Firaankifartii dhufan Jarman dubbiin tuni heedaree uummata gammoojjii baalee rakkoo keessa naqee kana itti ilaalaa jeetiin dubbadhee jiru. Viidiyoo san isiniin garsiisa. Viidiyoo san haroon hundi naannoo Somaalee jalatti galtee jirti. Lafa haroo qabdu hunda, lafa laga qabdu hunda, lafa baalee gammoojjii baalee namni haroo yoo hin qabaanne gammoojjii keessa jiraachuu hin danda'u. Haroo Dumaalee eenyu harkaa qaba? Mee amma haroo addeellee qaaccen akka dhaqanii liyyuu hayiliin jira. Addeellee sararee akka xixiqqoo gabbuute harooleen kan jirtu hundi liyyuu poolisii harkaa qaba. Kanarraan dubbatu honga jatta kijiba ka'e. Uummanni kun loon isaanii akkan obaasne
bishaan akkanoo baasne asii qottee yookaan nama barate waan kana pilaana piroojaktii lafa kaa'ee haa lafa saamamteemi asitti bakka jireenya haaraa haa eegalan gaa bishaan baasiif haroo baasiif qonna jallisii asiin horsiisee bulaa haa ta'u ani haroo barreesseetiin jira kan liyyuu haayilii naannoo Somaalee jala jirtu ka gammoojjii Baalee kan weeraramte ammallee abdiillee irraa jalqabame ilaamma haroon harki baay'inaadhaan naannoo Somaalee harka jirtu kan bishaan obaafachuu hin dandeenye lafooma isaa kibbarratti namuma gadi ba'ee waan kana irraa xiinxalee mootummaa Oromiyaatti irratti haa ta'u mootummaa federaalatti yoo san dadhaban yoo danda'ame haroon san liyyuu haayilii irraa kaasanii rakkoon bal'oodha xiinxala guddaa barbaaddi. Baruun deebi'ee isinii hima haroon gammoojjii Baalee tanaan waan loon obaasan hunda Somaalee harkaa qaba liyyuu haayilii harkaa qaba. Abdiillee egaa haroo gammoojjii Baalee guurrate irra hin deebine. Ummanni kun lafa isaaniitti hin deebine haroo isaanii irraa ari'ame nama isaanii fidanii qubsiisan lafti san quufa loon isaanii gaala isaanii ifi bira dabanii biyya alaa erguu jiran biyya Arabaa. Tokko kana wanta isaanii ilaalamuu qaba wanni gammoojjii Baalee ilaalamuu qaba. Waan lafaan xixiqqaa haasa'umee furmaata harkatu kanaa miti. Mee boottee lama qabattee deemte waggatti amna guyyaa 15 booda lafa san keessa ati Finfinnee kaatee yookaan Adaamaa kaatee kanaa miti kan barbaachisu ammaa miti. Bakka gee amma booda lafa sanitti qotamee bishaan bahee fi buufanni fayyaa dhaabbate kanarratti hojjechuu qabna kanarratti duuluu qabna. Boottee lameen san guyyaa takkan dhuganii barsa. Boottee ati miliyoona meeqa asii wanta jettee bishaan geessite bishaan maallaqni namu waan qabu yeroo takka akka naannoo Somaalee irraa akkatti buqqaanii dhufan sanitti ijaarameen ijaaru eessa jirtan ijoolleen? Keessaa boorii naannoo sanii iyyaa dabarsaa waliif maali kuni waan mootummaan nuuf fide kun waan Rabbi fidee miti. Ala kulli hal rakkoon gammoojjii Baalee rakkoo xiinxala guddaa barbaaddu furmaata guddaa barbaaddu yeroo hunda hungaa bu'ee hungaa jettee nu shawwadina. Bishaan achii bahuu qabaaf achumarraa waa halli harkachuu qaban maallaqni hanqa Oromoon kutaa godhatu akka naannoo uummata Harar buqqeessanitti deebisee ijaarsanitti ijaaruu qaba. Honga jettanii sababa hin godhatina. Rakkinni isaanii rakkina honga qofaa miti. Honga jettanii jala sarartanii honga hin jeina. Dubbiin gammoojjii Baalee tuni dheertu. Tokko lafa isaanii saamame haroo isaaniitu saamame uummanni kun maaliin jiraata? Yoo lafa Oromiyaa san kuttanii naannoo soodhaan firra wanta jettan uummatan fixinaati lafuma san dhagaa san gammoojjii irraa ciranii tolchanii nama qonna godhatee kaanis bishaan baasanii fi jireenya isaanii haa eegalan. Bakka eega kan naannoo Somaaliitti daangaa isaaniitti hin deebise. Maali diraamaa itti hojjechaa ooluun? Maali boottee dhibbi takka yoo dhaga guyyaa tokko wajjin dhuganii maal godhaaf? Bishaan achii bahuu qabaaf buufanni xiyyaaraa dhisi Muzammin Jamaal arrabsanii uummanni keenya kuni ummata jaahiliyyaa jedhaniin jaahiliyyaa jechuun
ummata gaafa rasuulli sallallahu alaihi wasallam ergamu san ummata san caalu jira bar ummata hubalitti amanu san Abaa Jaalfaa ummata san caalu jira ati waa'ee ijoollee suutii dubbatta ati waa'ee gummachiis dubbatta si arrabsa sin dhageeffatu amaaliin jaan ummata akkanaa kan yookiin afaan jaraatiin haasa'e afaan Itoophiyaa saniin silaa haasa'e ummata saniitiitu irra rahmata godhaaf ajaa'iba. Ummata keenya ka afaan keenya kana dubbaturra ummata afaan Itoophiyaa dubbatuudhaan ummanni keenya rakkoo jira yoo jenne irra rahmata godhee wantija sheer godhallee ajaa'iba. Kinya si arrabsaa taa'ee ijoollee suutiitiif rakkoo dubbatta gammoojjii baaleetiif furmaata barbaadda kanaaf si arrabsa. Waa'ee Abiyyi haasawaan jirtu. Waa'ee kana haasawaan jirtu. Waa'ee Johaar haasawaan jirru. Waa'ee dhimma. Hawaasa baratiin kana warri baratee chaansii harkatee furmaata kan nu qabaaf maallaqa qofaa miti boo dubbiin maallaqa qofaa miti. Maallaqa qofaa miti maallaqni miliyoonni 50 guurame yoo guyyuma san geessite maallaqni dhudhuuma 7 takka keessatti maallaqni guurame kuni maallaqni guuramu kuni ka gammoojjii baaleetiif guuramu gargaarsa yeroo takkaa osoo hin taane bishaan itti baasuu mana yaalaa itti ijaaruu kanarratti mootummaa hojii olii galanii kadhatanillee ta'u. Eka kan haroo naannoo Somaalee kan jala buuteessan yoo dhabanne haroo biraa qotanii baasu buufata fayyaa ijaaru isteeppiidhaan sadarkaadhaan amma yoo bishaan baasne ji'a kana ji'a itti aanu buufata fayyaa ijaaru daandii baasuu fi jireenya isaanii waggaa dhufu deebi'anii honga ganda bira bu'e gargaaruu danda'u kanarratti har'a warri naannoo Somaalee irraa buqqa'eef danda'eeti gargaaraa jira. Ka Burraayyootti haa qubate, ka Direedhaatti qubate, ka Shawaa dhaqee, ka Wallagga dhaqee if danda'eeti ummata buqqee kana gargaaraa jira. Kuni kan gammoojjii Baalee maaliif wanta jenne ka Hararuu furmaata harkate, ka Gujii harkate, ka Geediyoo harkate, ka naannoo Amaaraa harkate. Gaafa Abiyyi aangoorra dhufu 2018 ka naannoo Amaaraati bakka deebi'ee lafa isaa irratti jiruu isaa jiraachuu jira. Keenyan deebine ka Hararrillee deebi'ee ka Gujii deebi'ee ka Booranaa deebi'ee ka gammoojjii Baalee kuni maaliif deebi'uu dide? Kana gaafii natti ta'a. Boottee fuudhan dhaqan midhaan hiran as deebi'an. Baatiitti aan uummanni kun maal yaaduu qabna? Uummanni kun dhama'ee jira. Miskiinummaan, hiyyummaan, beeltii dhamaastee jirti. Nuti filaa warri barate, warri biyya faranjii jiru kun uummata kanaadhaaf. Isa guyyoo honga akkamii noo dubbiin tun hongaa qofaa miti. Honga dhaabbachuu hin qabdu dubbiin tuni. Dubbii hongaa qofaa miti dubbiin Baalee. Dubbii lafaa fi lafa isaanii irraa buqqee fi haroo isaanii takka. Haroo isaanii hunda naannoo Somaaleetti harkaa qaba. Yoo Abdiilleetti harkaa qaba. Just up to now yeroo ammaa naafate haasoo kanarratti jalqabe dabalate. Haya itti dhiisee Abdiilleen fudhatee Liyyuu Hayiliin fudhatee bishaan haroolee gurguddoo fudhatee Baalee. Haya bishaan biraa haa baasnuuf. Namni yoo bishaan hin baasneef bootteedhaan furmaanni dhufu. Eela haa qotnuuf. Maashina haa binnuuf. Kana malee yeroo hunda bishaan fuutee deemtee yoo qamadii bishaan achii bahu saniidhaan uummanni kun qamadii facaafatee bishaan achii bahu saniidhaan maaliif sodaattan? Kun sodaa miti. Dhugaa jirtu walii himna. Hai. Dhugaa jirtu walii himuu qabna. Yeroo hunda maqaa hongeetii osoo hin taane noo maqaa hongee qofaa miti.
Kana namni beeku qabu. Bootee dhibba tokko yoo fuute torbaan takkan dhugan. Torbaan tokko miti guyyaa dhiqata taa'aaf moo wanta taa'aaf bootee lama qabattee deemtee kuni furmaata hin jaamu huggoyyuu amma boorana hongee jechuu ni dandeenya. Ani amma boorana hongee jechuu ni dandeenya. Sanillee bishaan qotamuu qabaaf. Yeroo hunda rooma eeggachuun qabnu nuti. Yeroo teknooloojii kanatti yeroo sabni keenya addunyaarra faca'ee teknooloojii nuti wanni hanqa uummanni sadiif danda'u gaaza fa'aa gargaaru. Gaaza isaan itti bishaan itti baafatan waggaa tokko eega if danda'anii facaafatanii if danda'an booda sanboodaan isaanuu gaaza isaanii itti bitatan maashinallee sanboodaan lammata sadii isaanii itti godhata eega if danda'an booda hanqa isaan if danda'anii hanqa isaan bishaan baastee fi waggaa kanarra hanqa waggaa dhufutti hanqa facaafatanii midhaan isaan ga'u midhaan gargaarta. Hiyyeessummaa akkasii irraa baasta. Egaa lafaanis saamaman bishaan barru uummanni gammoojjii baalee lafa qophaa miti barka saamame haroo saamame barra haroo saamame barsa. Kanaaf mootummaa qofa achitti hin jedhina. Ibidiyoon waan fe'an waan itti kannaniituma warri godina wayii barbaadanii beeyna. Harka barbaada. Harkaan ummatu miskiina kana waajaaru way barbaada mallaqa barbaada itti kannaniituma ummata saniif bishaan jaaruudha bishaan baasu buufata ani kan hin dhaamu kana gammoojjii baalee rakkinni isaanii honga qofaa miti bar nama qotatee bishaan qabuu fi nama waa qabuutiitiitu yoo rakki roobni qotte jee hongaa bu'ee jettaa bara honga qofaa miti ka isaanii haroon isaanii saamamte lafti isaanii saamamte mootummaattinis bar mootummaan waa godhu maallaquma asii bar nama bar maallaqa qofaa miti hayyoonni keenya maaliif hin yaadneedhaa barani bar maallaqaa miti yaadaa bar piroojeektii baastee pilaana baastee lafa bishaan jirtu laaltee lafa bishaan sanii uummanni Harargee maaliif akka fedhe poolitikaa haa ta'u lafa Somaaliidhaaf gurgura haa ta'u maaliif Wallagatti geessanii qubsiisanii bishaan baasanii uummanniif danda'e warri Wallaggaa kun Harargee Wallagga keessa qubattee bakka bishaan baheef waggaa 13 waggaa 15 jiru bareedaa jiranii namni yoo bishaan hin baasineef yoo hata kan gooneef yaada qabaattu akkana godhiiti Mimoona ta Muhammad akkana godhi as bira rootiin tuqiiti samboodaan akkana ciibsi lakkoofsa takka tuqi si galee akkana tuyta asii kana goota bakka tana laal akkana gooteeti as tuytee rootiin tuyteeti kun laal kana agarteemi kana tuyta laal kana gizee tuyte akkana jallata tuqi rootiin tuqi samboodaan lakkoofsa takka tuqi sifiin erga akkasi ciibsa gizee akkasi ciibsite achuma jalaa lakkoofsa takka tuqi eegaree fuuna gaafachaa jirta samboodaan nin ba'a. Hi everyone, welcome back to Sky HQ. I'm Matt, Head of Product. I'm here this time to talk to you about... Bakka wata ka godhuu hin dandeenyu? Mirna? Okay. Erga dhugaa ati jechaa fi bakka bahuuf hin deema. Mimoona ta Muhammad ta jettu tana.
especially ijoolleen baalee waan kanarraa sirriitti hojjettanii yoo dandeessan naannoo saniidhaaf warra naannoo san jiru lafa isaanii akka deebi'u godhuuf yoo dadhabdan lafa haaraa oomtanii fi bishaan baastanii fi jireenya isaanii akka oofan itti godhu. Si ergeetiin jira search si hin dhufne si ergeetiin jira yoo si accept godhi fudhadhu yoo si dhufu ada udah Irena kenne search godhaa jira didee jira nageetti boru walitti deebina deemuu fi deemna nageetti